Ismaa'il kana qali, ilma kee kana gorra'i jechuu. Manaama Nabi Ibraahimitti himame tokkichuma kana. Aannan xiqqaa jennaan sunuu qammane jeje. Mucaa tokkichuma kanaa'uu qalaa hoggaa gorra'aa jedhan nama rifachiisaa beeka. Akki kun nabitti, Nabi Ibraahimitti wahyii godhame. Ilma tokkicha kana duniyarraa qaba. Tokkichuma kana qalbii keessaa qaba. Kana duniyarraa qaba. Kanaaf immoo akka carraa biroollee laalle eega dulloomee ama 86tti mucaa kana harkate. Yeroo xumuraati. Rahmatuma Rabbii keenyaati. Kanumaa hoggaa qaliin dhufte. Ibraahim ganama gaa hogga lafaa ka'e amrii Rabbiin isatti awaa dirqama godhe san hujitti hiikuun dirqama isaati. Ajajni Rabbii dirqama Rabbii keenya biraa ta'e subhaanahu wa ta'aalaa hujitti hiikuun jechuudha. Nabi Ibraahim osoo waa takkallee akkam akkamillee hin jiin, qalbiinsallee shakkii takkallee hin godhatiin, ajaja Rabbii kana hujitti hiikuudhaaf niyyate. Mucaa san mari'achiise immoo, ilma san mari'achiise. Akkanumatti humnaan qabee akka re'eetti nama qaluun waan ulfaataa ta'eef mucaa san mari'achiise. Yaa bunayya inni araa fil manaami anni azbahuka fanzur maadhaa tara. Yaa ilma kiyya, manaaman kasi gorra'u arge, ajanyi akkasin manaaman na kenname, maal jettaa jeen. Mucuma kanaa ulaalee jan abbaan hangam takka mucaan kun amrii Rabbiitiif oggola, ajaja Rabbii jalatti gaccaphaa, hangam takka waan kana akkamitti ilaalaa, akkanan argee maal jettaa jeen. Maaliif? Qalbuma isaa booharsuuf odoo ittiin laalallee hin jiin, odoo gamaa gamanallee hin qabin, yaa abati fa'al maa tu'maru satajiduni inshaa Allahu min as-saabiriin. Waan Rabbiin hojjadhu siin jee hojjadhu abba, inshaa Allah yoo Rabbiin kiyya fedhe anaa sabbaru na agartaa je, sabrii tiyya arguuf teeysaa je. Ajaja Rabbii sanirra gargaare ilmi kun abbaa. Dubbii ulfaataa ture, fatana Ibraahim illeef beeke, imtixaana jedhaniin, darajaa gabrichi Rabbii irratti fattanamu takka jechuu. Ni fattaname, ammoo fatanaa dabre. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. Ni mokkorame Nabi Ibraahim. Waa hedduu Rabbiin irra fide, ajaja hedduu itti kenne, waa hedduu irrallee dhoorke, waa hedduutti ajaje, haga mucaa galuu gorra'uu kana ga'utti ajaja Rabbii hunda guutee argame Nabi Ibraahim. Fatanaan kufne, qormaata dabre. Ni qoratame beek, qormaata dabre. Qormaanni cimaan ka ilmoo irraan dhufe kana du ilmoo gorra'i ajaja ji'u kana dhugumaan qormaata takkaa duniyarraa namni qoramini. Bakka kanatti illee Nabi Ibraahim nagayaa rahmina isarratti haa jiraatu dabree argame. Ilmi isaa immoo ka isa daraniiti. Marhabaa je'ee amma gorra'uu irratti walii galan abbaa fi ilmoonis. Yaa abbaa, ablee teetillee qaradhuu jee mucaan ka ajaa'ibaati. Fuula kiyya kana na laaltee, fuula keessa na laaltee rifattee ajaja Rabbii guutuu dhabullee ni mala. Fuula kiyya kana badala ol na deebiftu gaggombisii mataa akkan as duubaan hara na gorra'ii jeeban. Akka rifaatuun qalbiirra si dhuftee akka ajaja Rabbii sanirraan oolle. Takkaa waan akkanaatu nagarree beek. Kana hunda je'anii walii galanii abbaa fi mucaa wal tahanii mucaa akkuma nama waa gorra'utti abbaan ciibse. Rabbiin akkana jedhe subhaanahu wa ta'ala, falammaa aslama wa tallahu liljabiin. Akka namni waa gorroo kanatti cinaacharra ciibse. Nin gorra je'ee Ibroon ablee akkana godhe, ableen kaartoona deebite. Dalagaa Rabbii dhibee. Dalagaa Rabbii ni beeyta. Ibidda bishaanitti deebisa. Biyyee nama godha. Asii galee biyyee nama godhee miilan dhaabee oofa. Ibidda immoo qulnaa yaa naaru kuunii bardan wa salaaman alaa Ibraahim. Nabi Yuunus qurxummiin liqimsite xiqqollee hin miidhiin jeeni. Akkuma mana hidhatti xiqqo tursiisii gad lakkisi jeen. Garaa keessaa fayyaa bahe. Dalagaa Rabbiitii beek. Ableen yoo Rabbiin mursise malee hin murtuu beek. Ablee yoggaa inni ni mura jee kaartoona deebite kaartoona. Kaartoonni kamii waa mura? Kaartoonuma akkana jiru. Maaltu dhufe ajajni Rabbii keenya biraa? Wanaadeynaahu ayyaa Ibraahiim. Itti lallabne hogga dubbiin xarafarra geesse. Fiishkaan sa'aa 11 afuufa. Xarafarra geesse. Yaa Ibraahim jenneen qad saddaqta ru'yaa manaama dhugoomsitee jirta. Sirraa guunne akkuma nama gorra'etti fudhadhu dhaabbadhu jechuun lallabni Rabbi biraa dhufe dur. Yaa Ibraahim qad saddaqta ru'yaa innaa kadhaalika najzi almuhsiniin inna haadhaa lahuwa albalaa'u almubiin jedhu. Balaa qormaata ittiin guddaadha. San qorame Ibraahim jedhe. Rabbumaa jaa'u bar qormaata ittiin guddaadha. Ni dabre duuba. Kadhaalika najzi almuhsiniin wafadaynaahu bizibhin cadiim. Rabbi subhaanahu wa ta'ala fidaa irraa godhe jedhan Nabi Ismaa'il irraa. Hoolaa waan qalamu tokko waan gorra'amu guddaa ka ta'e. Badala kanaa ableen baates qullaan galini Rabbi subhaanahu wa ta'ala kanaan baase. Fatanaa Nabi Ibraahim asirratti mokkorame. Dhugatti ta abbaa fedhellee rooraaftu. Namuma fedheewu yookaan namuma Rabbi akka isaa kanatti hiise ta'e malee. Ilmi immoo hagam takka ilma joollummaan toorti toorri amma inni itti gorra'amu kuni sila ajajni kun dhufe toorumaa amata 12 13 mucaan kun jiru jechuudha. Nama amma akkanatti haasawuumi. Laakiin waan Rabbiin keessa kaaye subhaanahu wa ta'aalaa maatii tana ajaja Rabbii kabajuu waanuma abbaa keessa jiru santu ilma kana keessaa mul'ate jechuudha. Achitti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaan bakki sun eessa Makka jedhan. Makka illee bakka Mina namni amma gizee hajjiidhaa waatti qalu dachiin sun ilaa aduu har'atti dachii qalmaa taatee eegame. Mina kulluhaa manharun jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dachuma dhiiga itti buusan dhiiga beeyladaa dachiisan taate. Guyyaa san sababaa Nabi Ismaa'iliin waa achitti gorra'aman. Hedduu warra ulamaa'iidha. Guyyaa Ibraahim achitti ilma isaa gorra'iinsa inni achi gorra'uuf tattaaffii godhee Rabbi najaa baase sanii fi udhiyyaa wal qabsiisan. Udhiyyaa wal qabsiisan. Udhiyyaan guyyaa sanirraayi karaa taate jedhan nu qofa biratti himi. Warruma dur biratti illee Nabi Ibraahim faa biratti illee. Namni qalame kun Ismaa'ili moo Ishaaq? Bakka tana qajeelloo dhaggeeffadhu jedhe. Namni qalame gorra'amuuf silaa dhihaate kun naafi si biratti amma dubbiin xiqqoo laaftuu fakkaatti malee wareegamni kun wareegama jaba ture. Namuu ka wareegame akka abbaa isaa ta'u fedha. Wareegamni kun har'aree wareegama guddaadha. Wareegama Rabbiif jecha ruuhii isaa kenne mucaan dargaggeessaa wanni kuni waan guddaadha. Kanaafuu namni namticha namuu jayina ufiin fedha beeyte namuu jayinaa ka ufii godhuu fedha. Eenyu jayni har'a ruuhii isaa kenne kun Ismaa'ili moo Ishaaqi jechuudha. Amma si galee jarri hundi ijoollee Ibraahimi kami waan jedhan. Ra'yiin sahiihni bakka kana jiru Ismaa'iil namni gorra'amuudhaaf qophaawe sun Ismaa'iili jechuu. Maaliif wanni bakki tun hojiin kun taateen tun itti argamte biyya Makkaati. Isaaq takkaa'uu Makkaa hin dhufneewu. Ishaaq Makkaa hin dhufne, biyyuma Filistiin jira. Kanaafuu namni gorra'amuuf dhiyaate sun Ismaa'iili jechuu. Ibnu Kasiir illee rahimahullah aayata Qur'aanaa kanarratti ka'annahu nassun sariixun alaa anna dhabiixa huwa Ismaa'iil. Aayanni kun ka gorra'ame Ismaa'ili, ka gorra'amuuf dhiyaate sun Ismaa'ili kan nama agarsiisu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti wabasharnaahu bi'isxaaqa nabiyyan min as-saalihiin je'eeti dubbate Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Ilmoo biroo ammas wamin waraa'i Isxaaqa Yacquub jedhe. Iza Yacquub ganaadha turee ilma Isaaq turee ilma Yacquub ja'an argataa jechuu Rabbi asitti dubbate. Ka gorramuu dhiyaate kuni Ismaa'ili jechuu kanumaan nu garsiisa. Ishaaq dubbinuu laalchifneehu jechuu. Warra Yahudaatu namni gorrame kun ka isaanii ta'u akka tahuuf tattaaffii godhaa turan. Li'annahu wanni wareegama ulfina waan ta'eef abbaa keenya yoo akaakoo keenyaatu wareegama kana kafale jechuu barbaaduuf kitaaba Tawraat kana keessatti waa hedduu jijirjiiranii ka gorra'ame sun isaa godhuu tattaaffii godhan. Nassiin amma asitti dubbifne kun hundi namni qalamuuf dhiyaate sun Ismaa'ilii jechuu. Achi booda eegaa qabsoo hadhooytuu sana dabarse Nabi Ibraahim alayhi salaam ummata kana keessa tattaaffii godhee umrii isaa amata 175 jiraate. Ajaa'iba jarri sun. 175 sana alaa asaxi riwaayaat. Riwaayaa irra sahihaa fuune eega qabsoo dheeraa kanaati, eega obsa dheeraa kanaati, eega qabsoo sabrii nama fixachiiftu kanaati, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabiyyi isaa Ibraahim guyyaan isaa gayee gama Rabbii isaa filatamee duniyaa tanarraa deeme. Eega ajaja Rabbii isaa guute gara fuula Rabbii isaa deemee eessatti awwaalame? Biyyuma Filisxiin tana, qariyatu Khaliil jedhaniin kana, Khaliil ganda jedhaniin kanatti. Ibraahim Khaliilumaa bara Khaliil jechuun sunuu achi awwaalamee. Ismaa'il ammoo amata 137 jiraate, Makkumatti haadhuma isaa biratti awwaalame. Rahmata Rabbi isaanii haa godhu. Hanga kanaatu kalee citee hafe. Wanni nuti asitti amma oduu ambiyootaa tartiiban osoo hin ta'in ulul azmi jedhanii, ulul azmi ambiyoota keessaa warra shan ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dureelee ambiyootaa godhe, warra obsaa, warra sabrii je'ee ulfina kenneef, Nabi Nuuhi fi Nabi Ibraahim, Nabi Muusa, Iisa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma har'a ka sadaffaarra jirra, ulul azmirra. Har'a ka laallu Nabi Muusaadha alayhi salaam. Nabiyyi wadhkur fil kitaabi Muusaa innahu kaana mukhlasan wa kaana rasuulan nabiyyaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rasuula jeen. Qissaan oduun Nabi Muusaa Quraana keessatti dubbatamte. Fir'aawna wajji wal qabatte. Yeroo ergamu san namni isa afoo dhaabbatee Fir'aawna ture. Oduun Nabi Muusaatii fi ta Fir'aawnaa yoggaa dubbatamtu qabsoo isaan lamaan jidduu deemte. Qabsoo san waan tuyxuuf maqaan Nabi Muusaa yoggaa dhufe ka Fir'aawnatis numa dhufe. Fir'aawni yoo dhufes Nabi Muusaa dhufa. Suuraa hedduu keessatti suuraalee adda addaa bifa adda addaatiin ammas hoggaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Quraana keessatti dhiheessu bifa adda addaatiin qissaa zukirat qissatu bani Israa'iil ammas ma'a Muusa, hoggu garii warruma Israa'iil kanaa fi Nabi Muusaa, hoggu garii Nabi Muusaa fi Fir'aawna, qissaan isaa lamaan kana jidduu deebite akka gaaritti adda baafamtee, keessaa'u suuratul A'raaf fi. Suuratul Qasas keessatti akka gaaritti adda baafamtee odeeffamte. Qissaa Nabi Muusaa hoggaa dubbannu Fir'auna wajjin leeysat qissata fardin ma'a malikin, oduu nama dhuunfaadha ta mooticha tokko wajjin isaan lamaan jidduutti taate waan laaftuu akkasii qofaami. Oduu Nabi Muusaa hoggaa haasoy oduma takka taatee takka Nabi Muusaa fi Fir'auna jidduutti taate, mootichaa fi namticha tokko jidduutti taate, oduu laaftuu akkasiitiimi. وليست قصة نبي كريم مع جبار عظيم، oduu nabiyyii tokko namticha jallataa tokko wajjiin oduu isaan jiddutti taate qofaame. إنما هي قصة تتكرر في كل زمان ومكان، waan akkanumatti lafatti ta'uu odon ta'in oduu deddeebitu, zamana hunda keessa, oduu yeroo hundatti, zamana hundatti, bikka hundatti oduu deddeebitu jechuudha. Namni tokko ka haqaan dhaabbatuu fi namni cubbuu tokko walafaan dhaabbatuun, namni haqaaf deemuu fi namni immoo isa balaaleeffatu walafaan dhaabbatuun tun waanuma Nabi Muusaa fi Fir'auna jidduutti tahee hafe odoon ta'in ilaa qiyaaman dhaabbatutti deemu jechuudha. الصراع بين الحق والباطل، qabsoon dhugaa fi dhara jiddu taasifamtu قديم قدم البشرية، waan dur jiru, hanguma umriin namaa dheerattu abbaa keenya Adam irraa kaasee qabsoon akkasuma jira. Haqaa fi baaxilli qabsoo jidduu jira. Yeroo garii dharti deeggarsa adda addaa argattee, waan tokko tokko argattee, yeroo takka dharti ol ka'uu dandeessi. Yeroo takka immoo dhugaan dhiira argattee, dhugaan dhiira dhabdee beeku. Dhugaan dhabde, dhiira dhabde malee. Dhugaan dhugaadha. Hedduu hayni ergarame kan namni barbaadu duuba hin jirree jee haqa abbaa barbaada. Gaafa garii karaan haqaa kun dhiira argatee, deeggarsa argatee inni ol ka'a. Wal jidduu deema gizee hundaa'utu. Ammoo booddeen insha Allah ta nama haqa qabatee Rabbi sodaateeti jedhanii. Oduu Nabi Muusaa hogga haasoynu akkanatti xiqqeessanii ilaaluumi. Bal'isanii qabsoo dhugaa fi dhara jidduutti deemtu, qabsoo warra cubbuuti fi warra haqaa jidduutti deemtu ilaa qiyaaman dhaabbattutti. وتبرز في كل وقت وحين، yeroo irraa yeroo mul'ataa deemtu. وهي تصور حقيقة واقعية أليمة، dhugaa takka nama hubachiifti. Maali sun? الصراع بين الحق والباطل، cubbuu fi dharaa fi dhugaa jidduutti qabsoo deemsifamtu san nama barsiifte oduun Nabi Muusaa. Nama tokko ka dhugaa jiru dhugaa sabachiisuu deemu, tokko immoo ka dhugaa moromu, ilaa qiyaamatti qissaa kana wajji wal qabataadha. Wanni asirraa barannus qissaa yeroo takka nabiyyiin tokko godhee dabre osoo hin ta'in ilaa qiyaamatti qabsoo tanarraa baranna. معركة بين جند الرحمن وجند الشيطان، qabsoo tuuta Rabbiitii fi tuuta sheeyxanaa jidduutti taasifamu. Tuuta sheeyxana deeggartee fi karaa sheeyxanaa deemtee fi tuuta Rabbii, Hizbullaahi fi Hizburrahmaanuma jeebee Rabbiin bakka lama adda baase ummata. Tuuta Rabbii bultee fi tuuta sheeyxanaa bulte. Tuutti lamaan tun qabsoo jidduu jira. Dorgommii jirallee. Tokko tokko liqimsuuf, tokko tokko kuffisee dabruuf, tokko tokko sakaaluuf qabsoo dheertuu jidduu jira, cubbuu fi dhugaa jidduu jechuudha. Qissaan Nabi Muusaa kana nu barsiisa. تلك المعركة التي قامت بين أولياء الله وأعداء الله، qabsoo warra tuuta Rabbiiti fi tuuta aduwwii Rabbii taate jidduutti deemsifamte. منذ فجر هذا التاريخ، guyyaa dura fajriin bariisan islaamummaa haqaatun duniyaa irratti as baaterra haqaa jidduu qabsoo jidduu jira. لقد وقف الطغيان بجانب الكثيرة من دعاة الباطل ومن جند إبليس. Warri karaa malee jiru, warri cubbuu. Cubbuu wajji dhaabbata. Harka hedduu wajji dhaabbata. Harka wayyaba jechuudha. Warri cubbuu harka wayyaba wajji dhaabbata. Toohiida, risaalaa Rabbiin samii erge, haqa Rabbiin ambiyaan erge dura dhaabbate tuuti tun. Qaala almala'u min qawmihi qaala akka Rabbiin huje. Booda immoo deemee tumsi kanuma warra iimaanaa ta'e. Innaa lanansuru rusulanaa والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. Akkas jedhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. وهذه هي سنة الحياة، سنة jiruutu akkana. ولن تجد لسنة الله تبديلا. Sharriin ni dhaabbate haqa dura. Sunnuma Rabbi akkana godhe subhaanahu wa ta'ala. Cubbuun anbiyaa dura dhaabbatee. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا. Anbiyaa akkas jedhaniin: yoo karaa nuti jirurratti deebuu, yoo ammoo biyya tanarraa isin ari'uu walii filadhaa jedhaniin. Akkasii beek. قال ولو كنا كارهين jedhaniin. Ammasii galee. فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين. Tuuta zaalima anaaf balleessaa, sodaatinaa jee Rabbiin ambiyootaan sodaachisaa turan. Namni jallataan gizee hunda wanni inni godhu waan akkanaati. Wanni Nabi Muusaa mudatelleen kana. Nabi Muusaa wanni mudatelleen kanaatu Nabi Muusaa mudate. Maal jee Fir'auna? سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. Ijoollee jalaa gannee, dhiira finnee, dubra hambifnee, hormaata isaanii gabaabsinee irra aannaa jee. Tuuta Israa'el san baana, tuuta Israa'el sanitti dhaaddata. Tuutti har'a nama miitu tun guyyaa tokko miidhamaa turte duniyaa irratti. Namni beeku cubbuu ofiin beeku. Tuutti har'a jabduu fakkaatu tun guyyaa tokko laaftuu turte duniyaa tana irratti. Fir'aawnaa fi Muusa jidduutti wanni argame bifa kanaan laalla malee bifuma akka qissaa gabaabaa tokkoomi. Qabsoo dhugaa fi dhara jidduu jirtu. Qabsoo sani ilaa qiyaaman dhaabbatutti jechuudha. Waa'ee Nabi Muusaa hogga laalle, Muusa binu Imraan binu Yashar binu Qaahif وينتمي نسبه إلى يعقوب. Hor shanyiin isaa Yaaquubitti galte. Yaaquub Isaaq, Isaaq Ibraahim. Horteen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ismaa'il gati, Ismaa'il Ibraahim. Ismaa'ilii fi Ishaaq maal walii ta'an? Maal jedhan? Obboleeyyan, ilmaan haadha haadhaati, ilmaan Ibraahim. Ishaaq Hasaarraati, Ismaa'il Haajaraati. Ilmaan abbaa tokkooti. Hoggaa gad dhufan horteen isaanii akkam taate? Horteen karaa Ishaaqiin dhufte Yahudaa taate. Kana kanaaf ila aduu irratti haga Netanyaahuu gahutti miskiina masii galaa. Shanyiin garaan haadhaa saara buqqeeti jedhe. Hormaanni akkan odoo deemu jijjiirama. Hormaanni odoo deemu waan biroo mudata. Hormaanni kun maaliin eegalee yoo laalan nama ajaa'ibsiisaa beeka. Abboota kabajamaa ulfaataa dhan eegalan. Har'a immoo maaltu jira jedhanii yoo laalan, horteen karaa Nabi Ismaa'iliin dhufte Qureeshii taate. Araba Qureeshii kana. Arabni Qureeshii lakkaawwatu kun eenyutti gala? Ismaa'ilitti gala. Arabni biroo immoo, arabni aslii, hundeen Arabaa duraan isinuma jirti. Hundeen sun ta Ismaa'il bira qubattee Makkatti inni intalarraa fuudhe sani, afaanurraa barate sani. Amma Nabi Ismaa'il warra Jurhum kana wajji qubatee, afaan isaanii fudhatee, isaan keessa guddatee, aadaa isaanii jiraatee, soddaa ta'ee guddatee maal ta'e? Araboome. Si gala haasawni? Araboome. Namni ni Araboomas, ni Somaalomas, ni Ingilizoomas, ni Jarmanoomas akkasi beeku. Akkasi beeku, duniyaan akkas taate. Tuutti takka waluma bira qubattee, aadaa walii fudhattee, wanni lafee lakkaawanii jiru. Lafee lakkaawaa ooluun gaarii beeka. Tuutti tuni. Araba ta'e Ismaa'il. Gosti Qureeshii ja'antuun ta amma horteen Nabi Muhammad illeen keessa jirtuun ilmaan eenyu taate? Ilmaan Ismaa'il kanaati jechuudha. Basii galee Araba Araboomee jedhaniini Qureeshiin Arab musta'arabaa jedhanii warra Araboome jechuudha. Masii galee namni wajji jireenyaan tuuta takka tahee wajji jiraata. Masii galee jarri lamaan akkanaa ilmaan adeeranii tayan waan si ajaa'ibsiisu. Qotaa fi qabsoon jidduu tanaan dhabamtu. Nabi Muusaa Yaaquubitti galaa jenne. Yaaquub ilma Ibraahim jenne. Obboleessi isaa Haaruun jedhaniin. Gaafa Nabi Muusaan ergame Haaruun kana wajji erge Rabbi. Waj'al lii waziiran min ahlii Haaruuna akhii. Obboleessa kiyya na wajji godhi yaa Rabbi jee. Hogga Rabbiin nabiyyummaa Muusatti kennu, yaa Rabbi, ani arrabni kunilleen hedduu naan hiikkatu, akka nama arraba haasawa qaceellotti arrabni isaan hiikkanne, arrabni kunilleen nan hiikkatu, ammallee nin butamallee, an nama butamu, obsaa fi dafee tarkaanfii fudhatutti nama butamu, an nama sani, yaa Rabbi, obboleessa kiyya Haaruun na wajji godhi, huwa afsahu minnii lisaanan, arraballee isaan narra saafii, narra arra afaan mi'aawa. Takkaa obboleessi obboleessan fayyanne jedhan, hanga Muusaan Haaruun fayyade jedhan. Hogguma ofii nabiyyii ergate obboleessi akka nabiyyii wajji ta'uu gaafate. Akkasii beek, namni hogga waa xiqqoo kursii takka argate fira numa haa harkisaa beek. Fira numa haa harkisaa beek. Miskiina nama sii galee. Muusaan sadarkaa nabiyyummaa hogga argate obboleessa isaa akka nabiyyii wajji ta'u harkise jedhan. Takkaa obboleessi faayidaa namaa buuse hanga Muusaan Haaruunii buuse hin jiru jedhan. Obboleessa isaatu jira Haaruun. Haaruun kanaa irra guddaa beeka. Gargaaraa naa godhii jedhe. Kana fudhatanii amma waj'al lii waziiran min ahlii Haaruuna akhii achirraa deeman. Jara lamaan kun waliin qindaawee wajjiin Rabbiin nabiyyii godhe Haaruunis. Yeroo takka wajji dhaabbatanii gorsa godhaa turan. Ammoo maqaan baay'inaan mul'atu Qur'aana keessatti, abbaan fuula dura qabsoo kana mul'atu Nabi Muusaadha alayhi salaam. Masii galee ولد موسى في عهد الطاغية الأكبر فرعون. زمن موسى دلت توتي تون توتي بني إسرائيل توني gaafa Yuusuf Misra bulchu, gaafa beelti biyya buute, tuutti Israa'el tuni Misratti galte Filistiin irraa. Tuutti Israa'el tun maatii 80 taatee gaafa Yuusuf biyya Masraa ture san gamana galte tuutti tun. Biyya tana hoggaa teessu amma akka lammii lammaffaa tokko laala gandi warri Qibxiyyootaa sun. Tuuta takka ta dhuftee biyya isaanii galte akkasin laala. Wanni kuni hedduu tuuta tana miidhe duuba. Yeroo kana keessa mootiin dhufaa dabraan ka biyya Misra, biyya Gibxii tanarra dhufu, Qibxiyyoota bara Gibxiin kan jedhaniin Qibxiyyoota, gosa warra Qibxiitu jira. Mootiin wal duraa duuba dhufu hundi tuuta Israa'el tana akka lammii lammaffatti waan laalamtuuf ni miidha hundi isaanii. Zabana amma Nabi Muusan dhalatu kana alayhi salaatu wassalaam eenyu jira zabana kana? Fir'aawnaa jira. Mootii Yama Misra kana bulchu gaafa san Fir'aawna. Namticha Fir'aawna jedhanii Qur'aanni gisee hunda irraa haasa'u kana. Nama aduwwii zaabarra hamaa jallinaan beekame, mootummaa Rabbillee falme, Rabbi jechullee himate, wa ana rabbukumul a'laa jee duniyarra akka numruunsan, ana rabbukumul a'laa nama jee afaan guuttatee, nama kanaatu zamana Nabi Muusaan dhalatu kana, isa kanaatu biyya bulchaa jira. Qajeeloo dhaggeeffadhu. Wa'aalana tamarruda wal isyaan, shiftaa ta'ee achi bahee Rabbi dura dhaabbatee Rabbillee morome. Maqaan isaa Waliid Mus'ab jedhaniin. Quraanni Fir'aawna deddeebisaa ture. Laqabaadha. Fir'aawna jechuun akka aatsee jechuuti. Atsee dhageessemi? Akkas jechuun ma'aragiidha malee maqaame. Cufa nama Fir'oona biyya Misraa tana bulchu Fir'oona jedhaniin. Fir'oona xiqqaa, Fir'oona guddaa, maqaan laqabaadha. Nama Habashaa bulchuun gaafa san Najaashii jedhaniin. Nama Faaris bulchuun Qeysar jedhaniin. Maaragii turte aatsee jee akka jedhan jecha aatsee jiru saniiti. Si galee maaragii wayiiti. Fir'oona kunis maaragii san. Isa qofaa mi ka Fir'oona yaamame jechuu kiyya. Warri mootummaa biyya san bulchuu mootummaa argatee Fir'oonuma jedhaniini kabajaan. Maqaa ulfinaati isaan biratti. Cufa nama biyya Misraa bulche Fir'auna jedhaniidha. Kisra warra Faaris, Qeeysara warra Ruum, Najaashii Habasha. Maaragii ture. Fir'auna kun aangoo argate. Eega obboleessi isaa du'e Qaabuus jedhaniin. Allazii da'aa Yuusufu alayhi salaamu ila islaam. Ka gaafa Nabi Yuusuf biyya Misratti mootichi inni gama Rabbii yaamaa ture Qaabuus jedhanii ka yeroo san aangoo qabu sun obboleessa Fir'auna kanaati. Masii galee wal tuutti wal akkanaan wal hin jirti. Nabi Yuusuf jalaa didee mataa jabaatee namtichi sun amanuu dide gaafa Nabi Yuusuf illee jechuudha alayhi salaam. Hoggaa obboleessi isaa kun umriin isaa haga tokko dheeratee du'e Fir'aawna amma Muusaan zamana isaa dhalate kanaatu bakka bu'e. Kun egaa hedduu warra Israa'el qabiinsa hamaa qaberraa inni kun. Mootiin walii xiqqoo walirra garaa laafa namni. Namni ummata Israa'el akka malee hacuuca. Fir'aawna amma Qur'aanni dubbatu kana. Wa azaaqahum anwaa al-azaab. Azaaba waan jedhan gosa adda addaa balaa itti buusa. Lafarraa shanyii duguuguudhaaf waa xiqquma hafe je shanyii duguuguuf. Shanyii Israa'el jedhan tana lafarraa duguuguuf haguma hafe du. Mootummaan namticha kanaa yeroo dheeraa booda tooftaa adda addaa warra Israa'el kana oggolchiisuudhaaf tooftaa adda addaa fayyadatan. Maal jedha Quraanni? Natlu alayka min naba'i Muusaa wa Fir'auna bilhaqqi liqawmin yu'minuun. Inna Fir'auna calaa fil ardi wa ja'ala ahlahaa shiyaa'a. Tuuta tana bakka adda addatti qoodee ramadee adda hiree fixee garii tuuta laaftuu, garii jiddu galeeytii, garii jabduu akkasi qoodee fixee warra Israa'el faan warra zeeroo warra hujiidhaa humna hujii godhanii ramadan achitti warruma khidmaa uumame akka nama khidmaa uumame gosa Nabi Muusaa tan akkas dalan. Kanarraa egaa amma yeroo tana keessa Nabi Muusaan dhalate. Yeroo hamtuu ture, yeroo labsii ajaa'ibaa keessa dhalate. Fir'aawni kuni gara amata 400 ga'ee jira umri isaa. Warri Israa'el amata dila kana akaakuu abaabuun zulmumaatu irratti deema. Hormaata dhoorkuu, hormaata ilmaan gatuu, hujii ulfaattuutti kennanii takkaa waan ormi sun mudate namni mudannee beeka. Nabi Muusaan amma hogga nabiyyii ta'ee dhufu kana nabiyyummaa qofa osoo hin ta'in qawmii isaa san ummata isaa san rakkoo keessaa baasullee wajji qabatee dhufe. Masii galee wajji qabatee dhufe jechuudha. Kanaaf maaltu argame oduu zamanni akka deemu? Akka warri mufassirtootaa dubbatanitti Fir'oowni falfalaan kun manaama wayii arge. Balaa arga maal argaame? Manaama wayii arge. Manaamnis kanuma fitinaati kan nama akkanatti illee numa dhufu beeku. Manaama wayii arge. Manaamni isallee sharrumaa beeku. Manaamni kun isa rifachiise. Maal arge? Ibidda tokkootu Beeytal Maqdis irraa dhufee biyya teenya ta Misraa seenee manneen fi ooyruu fi dachii nuti qabnu hunda marsee gubee fixee mana warra banii Israa'el rakkise jedhe. Kana arge manaama. Shoof laal. Manaamni abjuun bara beelaa raafuu raafuu jetti jedhe. Bara beelaa namni maal manaama? Raafuu manaama. Dubbaa baaqil. Waanuma liqimsan jechuudha. Namtichi kun tuuta tana akka maleetti waan laalaniif. Manaaman maal arge? Ibiddi tokko biyya Beeytal Maqdis, biyya Filisxiin tanaa dhufee biyya Misraa mana keenya tokko tokko gubee fixee warra Israa'el dhiise. Mee maal jettan jedhanii warra moloksee fi warra sihrii godhuu fi warra urjii laaluu fi warra kitaaba laaluu fi warra barjee laaluu fi ka tasbii laalu ganda keessaa nama lulluuqatee waa haasa'u hunda wali qabatu. Guyyaa jabaa, guyyaa biyyaa yaa gar guddaa inoo miskiina. Waa'ee biyyaati, dhimma biyyaati, dhimmi dhimma biyyaati. Lulluuqatallee ni dhufe har'atu. Fuqreelleen tokko nafe. Namni hogga biroo riibaa taa'ee burru ji'u hundi. Ammasii galee manaama kanarra wal ga'uu qaba. Ammasii galee waa'ee dhimmi dhimma biyyaati. Ammasii galee dhimmi dhimma biyyaati. Hay wanni manni Qibxii hundi gubatee dhumee warri Israa'el hafuu jechuun manaamatti manaamumaan hun quudhanii bar zaahiraami. Manaamumaanuu akkamii akkas taa'uu manaamanuu ka gubatuu qabu kami. Nama sii galaa namni manaamallee siin quudhuu beeku. Zaahiraami manaamallee siin quudhuu jimee amma waan namni waan akka nama lolchiisu qaba. Nama waa laaluu fi ka waa laaquu fi hunda waliif fidanii manaam akkanaatiin argee dubbii as kennaa jee. Warri sharriitis tafsiiruma sharrii fassaraa beeku. Tuutti amma caayaa san jala jirtu tun ta sihrii gootu fi ta barjeeti fi ta tasbiiti fi ta cirrachaa tun tuutti tun eenyu calaqqifti? Fir'aawnuma calaqqifti. Amma sii gala tuutti tun fir'aawnuma san calaqqifti. Manaama yogga hiite maal jetti? Hedduu hiikkaa hamtuu warra Israa'el lafarraa duguuyte. Beekaadhaan akkana godhullee inni malaa beeke, warri sunis warra cubbuuti beeke. Maal jedhaniin? Ilma tokkootu banii Israa'el keessaa dhalata, ka biyyi Misraa tun harka isarratti halaakamtu, aangoon teetunis harka isarratti dhabamtu jedhaniin. Takkaa hiikaa akkana sharrii ta ummata sanirra sharrii taate takkaa hiikaa akkana nagara. Amma manaamni hiikame, warri kun warri manaama hiike kun karaa amantiitii fi waan jedhanii himanillee nama dhiba. Warra biyya keessatti irraa darajaa oliiti, warra dubbiin isaa irra hin deebi'amne, warri kabiiraa fi barjee fi faala sihriin kun. Hiikkaa isaanii booda hiikkaa ittiin barbaadan nama birootti. Akkana hin jenneere way akkas jedhanii usanii manaama kana waggaa hiike zamanni namticha sanii ammas dhihaatee jiraa jedhaniin, nama ilmoo tana ta Israa'el keessaa dhalattu ta Rabbiin sababaa isitti biyya Misraa diigu, atillee mootummaan tee dhabamtu sun, zamanni ilmoon sun dhalattu dhihaatee jee warri hiiku, warri manaama hiiku. Amma maal godhe jaarsi? Ibsa maal baase? Maal ibsa baase? Amma odeegummaan hiikkaa manaamaa kanarra taa'anii, hiikkaa manaamaa kana bu'uura godhatanii, ilmoo dhiiraa ta warra Israa'el ta as booda dhalattu bara hammanarraa kaafnee hundi akka ajjeefamu. Shuufi, labsii ajabati beeka. Labsii beeki, kun amma waan hannaan dalagamuu beeka. Ni labsameef. Guyyaa har'aa kanarraa kaafnee ilmoon Israa'el ta dhiiraa akka ajjeefamtu, dubra malee. Warra nama deeysisu wali qabanii leenjii kennaniif. Egaa namni namumaa nama deeysisa barbaadiyyaa gadillee ta'u nama deeysisu deeysiftumaa jiraa beeka, namni ufiin kophaan ciisu. Deeysiftuu hunda leenjii itti kenname. Ilma dhiiraa akka ajjeeftu. Labsii biyyaa ta'eet, subhaanallah. Quduraa Rabbii hedduu barattaa, qajeeloo dhageeffadhu bakka kana. Amma labsii tahee gabbaye wanni kun. Dubartii leenjii itti kenname. Laa yuuladu alaa eydii kunna gulaamun min banii Israa'iila. Ilmi banii Israa'iil ka harka keeysanirra dhalate. Beera kanaan jedhanii beeka, beera deeysisu kanaan. Ajjeeftan malee yoo isin dhiiftan isintu beeka. Warra dubartii tana hordofus duubaatti godhan duuba. Dubartiin amma dirqamaaf ajjeefti jaalatteeti. Nasi galee warri deessistu kun yoo ilmoo isa hin ajjeesin isiin du'atu. Akkasi filachuu lakki ilmoo daa'ima namaa ajjeesu irra an du'u wayya jedhanii filatuun imaana jabaa feesisa kun. Amma si galee kuni wareegama guddaa nama gaafata. Idan amma labsiin tun baatee dubartii sanis akkasi sodaachisanii dirqama warri nama deeysisu kun ajaja Fir'oownaa san hujitti hiikan dhiira banii Israa'il hunda ajjeesan. Maal dheef? Sababaa maal dheef? Ilmi aangoo Fir'oownaa fudhatu sun akka dhalatee nutti hin guddanneef. Milaalatti dubbii akka itti dheeratu bee. Wanni manaaman argan sun ilmi sun dhalatee akka nutti hin guddanne Yoo tooftaa waan hafnee beeke tooftaa jabaadha. Yoo tooftaa jabaa. Dubra immoo hin ajjeesan. Dubri ni khaaddamti jedhanii khidmaaf dhiifatan. Dubra banii Israa'el. Tajaajiltuudha. Hojjettu. Hojjettuu manaati. Dubra ni dhiisan dhiira ni ajjeesan. Maal jedhe Rabbiin Qur'aanatti? Yuzabbixuuna abnaa'akum wa yastahyuuna nisaa'akum. Sababaan qaliinsi itti dhufe kana. Ammas akkam godhe? وأمر فرعون كذلك بقتل الغلمان الذين هم في وقته Joollee har'a lubbuun jirtullee ajjeesaa jee ta ganaa dhalattu odoo hin ta'in tunuu shakkamtee jirti ta amma ta baraan dhalatteehu mucaan gaddaafaa sun achi keessa jiraatuun oolu masii gala ta amata baranaa lafa jirtullee fixa ta ganaa dhuftu immoo asirraa eegalaa fixaa jee. Waraanni biyya keessa deemanii boolisni isaa biyya keessa deemanii dubartii garaa qabdu hunda azzabantu dubartiin garaa qabdu ilmoo garaa qabatuu jibbite. Li'annahu dhiira ta'u ni qalama. Hanga deessutti immoo ni hordofamti. Hanga deessutti hordofamti. Mataan siitu. Mee dhaggeeffadhu rakkoo. Dubartiin ilmoo ofirraa baasuu xiqqoo malee akkuma hin dhalle uf godhuu tattaaffii goota. Manguddoon banii Israa'el dhumaa jirti. Dargaggeessi akka ilmoon hin dhalanne duubaanii qalama. Fir'aawna dhufanii gaaf tokko. Manguddoon isaa manguddoon Fir'aawnaatti dhuftee ijoollee jalaa qalaa jirtan. Manguddoon namni hujii hojjetu dhumaa jira. Boru nuti eenyutu hujii nu gargaara eenyu hojjechiifnaa. Murtiin isin kennitan sun ilaa har'aa dhiirti qalamaa jirti. Dhiirti dhumte ta manguddoon ammoo dhumaa jirti. Tuun xoorataa eenyuun nu kaaddamaa jennaan ama tokko qalaa tokko jidduu bayaa jeeba. Shuf, shuf zaalima shuf. Way re'eedha namni. Re'ee akkamitti akka qala namni. Ama tokko qala ama tokko jidduu bayaa. Li'annoo humniti hujiidha dhumaa jirti jedhanii. Yeroo hamtuu kana keessa ba'da shiddati al'adaab azaabni warra Israa'el irra jabaate. Ilmaan akka re'eetti ilmaan qalamu seene. Hin jiru bar duniyaa irra akka kun hin jiru beeku. Namni woma birootiin si gabroomsa malee ilmoon akka re'eetti qalamtu bar dubbii ulfaataa beeku. Waan oduu ta'eefuma mataan nu ba'ate malee waan ulfaataadha beeku. Waan namni lafarra nama oofuu beeku. Yeroo hamtuu tana keessa amata tokko jidduu baya amata tokko gorra'aa ja'an. Nabi Haaruun amata boqonnaa san keessa dhalate Nabi Haaruun amata boqonnaa kennaniif san keessa dhalate akkasiin du'a jalaa bahe inni. Nabi Muusaa yoo amata qalan san keessa dhalate. Shuf bar dubbii ajabaatii bar. Akka Rabbi itti harka nama micciiru yoo dandeettii isaa nama agarsiisu. Muusaan yeruma labsiin jirtu san keessa dhalate labsii gorra'uu. Labsii tana keessa dhalate. Haaruun ammoo guyyaa nagayaa san dhalate. Muusaa dhaloonni isaa amata silaa ijoolleen gorra'amtu san ga'e. Namni hogguma gara qabatee rakkoo eegale haati. Hogguma ilmoon gara si haftee rakkoon si eegale. Ilmoon tun akkam taatee akkam abbaa keenya taana. Muusaan ni dhalate. Falammaa qaraba waqtu radii, akkaataan luuysiisa irratti haati rakkate, deeysee beeku. Rabbi kun akka fedhu qaba. Warri waa deeysisuu fi warri kolkoleen oduu guuru sunilleen irra hin baane. Guyyaa kana jara kana deeyse rakkattee ilmoo tanaarree wani kun hin dhokatu. Rabbiin haadha Muusaa tana, Rabbiin gabroota isaan dagatu beeki, haadha Muusaa tana beeksisatti godhee yeroo rakkoo san keessatti hin sodaatin, usii luuysisi jeen. So hin sodaatin jeeni bar, abshir jeeni bar. Maal wama kana haadha Muusaa keessa mimoorii tana kaaye Rabbiin, hin sodaatin ta jettu. Masii galee luuysisi. Yoggaa irra sodaatte taabota, sanduuqa tolfadhu, sanduuqa mukaa san keessa kaayii bahar irra darbi jeenta. Yoo uf sodaatte, garaa uf dadhabde, namni odoo sodaatu waa hima, namni beekni sodaan teetunuu waysi harkaa baafte. Sanduuqa tolchi, taabota tolchi, hogga sodaatte bishaanit darbiin sodaatin jeen. Waa takka, innaa raadduuhu ilayki, mucaa kana sittin deebisuu taa'a jeen. Shuuf, amma dubbii Rabbii ilaali qajeellotti. Harka keetittin deebisuu taa'a, sossobattee guddifatta, hin sodaatinii darbi jeen. Mazii galee hin sodaatinii darbi jeen. Tika Rabbii keessa jira, waa takka hin sodaatin. Wa uuxiinaa ilaa ummi Muusaa an ardicii, hoosis. Beeksisni kun beeksisa ilhaamaa jedhaniin. Waanuma kana beekumtii waan kanaa Rabbi qalbii isii darbe. Waxyii akka ambiyootaa saniimi. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. وحي مكة خنيسا سن qaceelfama kenneefi. Gizeen gizee rakkooti, furmaata tokko hin qabu. Warri Rabbitti amane kun gabroota isaanii Rabbiin ufumaaf qaceelfama kenneeftu, akka haadha Muusatii kennu. Hoggaa sodaatte deebisi bishaanit darbin, sodaatin, sanduuqa keessa kaayi, sittin deebisa. Wajaaciluuhu min almursaliin, ergaadhan godhuu taa'u jee. Mucuma rakkoo keessa dhalate kana abdiidhaa beeke. Kun abdii namatti hora. Hanga fedhe sodaan jiraattus, sodaa keessa taa'anii qaawan waa arguun abdii namatti hora. Nabiyyiin godha jechuun maanaan gana guddata jechuudha. Haati tun abdii godhattee onnattee, akkuma Rabbiin jesanitti fuutee sanduuqa keessee firraa laalaatu bishaanuma Niil kana ka Misraa adda cicciru kana kanuma kan asuma irra darbe. Hoggaa asirra darbamu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa saaxina kana waa hedduu jirallee beeki, bishaanirra dambalii jira, rakkoo meeqaa jira, ammoo waan Rabbiin oofu kun waa takka hin ta'u. Tokko bismillaahi majreehaa wa mursaahaa beek. Masii galaa hadiyyoodhaa miti, naatu eegaa wujeen Rabbiin du. Maaltu argame? Hogga isiin dhoysa darbite, hanga tokko luuysisaa seente. Hoggaa sodaatte fuutee mucaa darbite, suutumatti saaxina mucaan keessa jiru kan masii galee, saaxinni mucaan keessa jiru koon qilleensi qilleensa ajajaatii beek, zimbiloo olii gad deemaa galgala galuumi, qilleensumti oofee gara mana Fir'auna, bakka naannoo beeta mangistii kana kana baharii wal qabataadha beek, naannoo kana maan fidin. Gabroonni waa xaraguu fi waa qulqulleessuu fi halluuna bahar keessaa baasuu fi hojjettoonni kuni saaxina deemu argantu. Dalagaa Rabbii shuuf, akka inni dalagu ilaali, akka Rabbi dalagu. Asbaaba sababallee godha, bigayri asbaabillee godha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Arganii abadan maallaqa wayii keessa jira jedhanii waan akkasii shakkanii beeku. Maallaquma wayii ta'uun oolu jedhanii ba'attee gabroonni tun oriitee jaartii Fir'aawnaa bira fidan. Shuuf laa, takkitii duraatiin jaarsa bira illee dhufnee beek, Rabbumaa kanarra kaayee beek. Silaa takkittiin jaarsa bira dhaqee waalaa millati Rasuulillah. Haadha manaa bira fidan. Hoggaa saaxina bantee ijaan gartu, ijaan argumaa fi jaalala ilmoo tanaa akka nama gaggabee Rabbiin qalbii darbe. Wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Walitusna'a alaa caynii, jaalala nama isa argee hanga itti gaggabutti Rabbiin Muusa irra kaaye. Dullattiin yoggaa garte ilmollee hin qabdu, nama ilmoo qabuume ni gaggabde. Jaartiin Firoona takaddaamii himma beete, takaddaamii naa beek, ni gammadde, rifatte, qalbiin si dhaa jette onneen. Dubbiin gaa bakka malee deeraa keessa as dhufuu deemti. Dubbii hamtu dubbiin deeraa dhufte. Jaarsi siidhaa hoggaa fiigaa dhufe ni argee bara. Mucaa kana hogga jaan arge, kanummaan barbaannuu kanaamii ajjeesaa jee bara. Laa taqtuluuhu jettee bara ilma beet. Ee miskiina wallaahi. Hin ajjeesinaa jette. Amma sii galaa. Dullatti jabduudhaa beeku. Paawarri namni hogga aangoo qabataa deemu jaartinis wajjoo deemti beeku. Karoo kanaafi. Haa adda adda ta'uu malee wajji deemti jaartinis duuba. Ee mana teessee silaa si eeydi. Gowwaadha. Laa taqtuluu asaa an yanfa'ana hada qaraar. Kunis murtii beeku. Asaa an yanfa'ana, mucaan kun guyyaa tokko nu fayyaduu mala. Ow nattakhizahu walada, ilmoo hin qabnu ilmoon godhadhaa jette. Khalaas. Firawni as bira dabruu hin danda'u. Hada khatti ahmar janiin, sarara diimaadha. Amma sii galee, namni jaartii mana keessaan qabin bar akkanuma xaaxxaati jaa bar ala kana namni bar dhugaan seena. Si qaban dura suutumaanii si jabeessan ballakkumaanii. Namni akka itti qabamallee hin beeku. Himullee hin taatu beeku. Murtii qaba jarri, sagalee qaba. Murteessite. Fir'aawna nu fayyada yoggaa inni je, qurratu caynin lii walak, ijuma teenyafuu gammachuudha ogesiin jette, wallaahi sumaaf gammachuudha malee anaa gammachuu miti jee jedhe. Ajjeesullee ni sodaatee beek, jaartii bira dabruun hin ta'u jedhu, jaartiin jabdu barbaabaa kee, wallah sumaafi malee anaaf gammachuu miti wanni tun jee bara. Shoof sharrii bara, namni sharrii bara akkasii beek. Maal ta'ere, ani haajaa takka ittiin qabu. Mucaan ga amma juuza duraati kun, opereeshinni duraa milkaawe, amma mucaa lubbuun baate, bakka du'aa dabre. Daa'ima amma bishaanirraa fuudhame saaxina keessa ka xuuxxoon takka bira hin jirre. Beelaaf mucaan amma iyyuu seene, waan itti kennan takka hin fudhatu. Beera naannawa san bulchiinsa naannawa sanii dhiyaatu hunda fidan ufuuf mucaan. Iyyansi mana kana qub tokko dhaabe. Iyyansa beelaati, iyyansa laafaa bi beeta mangistii rabba shede. Beeta mangistii Fir'aawna diibee. Manni qub tokko dhaaba. Eenyu maaltu akkana godhe? Rabbi godhe. Wa harramnaa alayhi almaraadi'a je. Dubartii waa looysiftu hunda haraam irra goone je. Ni dhoorkine jeeba. Durumaan immoo haati waqaalat li ukhtihi qussii. Obboleettii isii takka akka namni hin beeknetti, obboleettii Muusaa, ati faana dhawi, eega saaxinni darbamerraa obboleettii hordoftu itti goote haati. Obboleettiin dura akkanuma zimbiloo akkanuma deemu. Miskiina wallaahi. Amma galee nama akkanuma deemu ammoo ijaan saaxinni wayita fuudhamee fi wayita mana seenee fi ajjeesuu dhabanis hunda laalaa jirti. Nama namni itti haajamuumi ijoollee dubraati. Kaadima ijoolleen dubraa kaadima jaraati. Wahuma kaaddamuu deemtii malee namni shaku. Harbii mucaan kun tokko dhaabe kana wayita agarte itti siixee, hal adullukum alaa ahli beeytin yakfuluunahu lakum wahum lahu naasixuun. Warra tokko kan mucaa kana isin dullatti kan ganda keenya jira. Dullattii san joollumti fedhe harma siin diittu jette. Amma sii galee ummanni rakkatee beek, dullattii joollumti fedhe harma siin diin, warra nagaya, warra mucaa kana uf isinii qabu isinii eeruu jettee bara. Arganneetuma mooja. Mee yoo numa argame namumti kanaa, namumti mucaan kun harma isaa hodhu yoo argame nu barbaadaa jette duuba. Amma akkam goote, waan feete haa nu gaafattuu jedhan. Deemaa fidaa jedhanii bara. Yoo mucaan kun harma sii luube badhaasa man beeta mangistiin kun haadha sanii kennu badhaasa ajaa'ibaa jedha. Shoof akka nama godhu Rabbi dalagaa isaa. Waanuma zaahira argamee beeki mana wanni kun zimbiloo argaa dhageettii mi beeku. Argaa dhageettii mi. Wahuma fedhe haa nu gaafattu hayyee haati sunuu haadha carraati yoo mucumtu kun harma sii qeebale isiinuu haadha carraati. Arra isiinuu beeta mangistii galuu deemte. Ni dhayxeetuma haadha luqqaaftee fidde akkana jaan akkana jaan akkana jaan umaan jiranii mi'ee fidan. Haadha Muusaa wayta fidan mucaa ijaan dhoyte way ilmoo tiyya jechuu xiqquma hafe jedha anaatu eege jee Rabbiin. Rabbi anaa eege jee beek. In kaadat latubdii bihi lowlaa an rabaxna calaa qalbihaa. Osoo qalbii sii jabeessuu baanne way ilmoo tiyya jettee kaate Rabbii baase himtee kaate. Rabbiin garaa jabeesse. Amma ni agarte akkanatti mucaa kanaan rakkanne je'aniini amma. Amma akkam goote? Haati haadha tanatti mucaa kana yoggaa itti kennanii harma afaan keessa mucaan harma maal luugin. Haati jaartiin Fir'oownaa sun gammadde duuba gammachuu jabduu. Yaa haadha dhiiraa ilmaan keetis guuradhu asi gali. Mana as keessaa sii kennina. Jiruun tee guutun nurra. Mucuma kan nurraa luwis. Jettee bar. Waan feete waan kennaa jedhamu nu gaafadhu jedhan. Haati Muusaa akkam goote? Hin dhaqqabu ani. Ani jiru bultiin qabaa bara. Ilmaan hin qaba. Yoo akkana hin jedhe ta'u beeku. As taa'ee ilmoo namaa luwisisu hin dhaqqabu. Yoo isinii taate deemeni mana kiyyatti ijoollee tiyyas tajaajilachaa isiniif hin luuchisa. Yookaan ilmaan kiyya gatee hin danda'u jettee bara. Beekin miskiina. Akka akkatti dirqii si kennaa beeku. Mee dubbii tana qajeeloo laali ati. Har'a haati Muusaa mootii taate nama barbaadamu taate. Dhiyoo tana immoo ilmoo bakka harmatti afaan keessu dhabdee rakkatte. Har'a immoo labsiidhaan hoosisuu deemtitu. Kana hoogganaa beeta mangisti irraa bar hoosisiin itti kennamu jira bar mucaa. Mee dubbii laali ati. Akkana jettee ni bara. Deemeenii mana kiyyatti isiniinin tajaajila. Akkuma ilmoo tiyya laaluunin isinii laala. Yoonkaan ilmaan kiyya dhiisee as jiraachuu hin danda'u. Hayaa gaa fuudhii deemin. Ammoo yeroo irraa yerootti nu bira fidi. Akkasitti jiruun mucaa nurra. Humaan yaadin ati taa'i. Mucuma qofa luwis. Masii galee mee akkana masruufa si godhaa beeku. Masruufa si godha ogga fedhe. Ilmoo tee dantaa ilmoo tee guddifattu si nyaachisaa beeku. Masii galee. Waan feete jiruu tee nu gaafadhu. Gizee gizeetti nu bira fidda. Nu agarsiiftaa. Jettee egaa hedduu jaalalti qalbi buute. Akkasiin hodhiinsi isaa argame amma. Wa asbaha fu'aadu ummi Muusaa faarigaa. Haati Muusaa onneen siidhaa waa hundarra qullaa taate mucaa san malee gaafa duraa dura. Waan tokko qalbii sii keessa hin jiru mucuma san qofa malee. Rakkoo akkasii mudate mucaa kana fuunee faradadnaahu ilaa ummihi gama haadhaa deebifne jedhu. Mucaa baharitti darbame sun naannawee haadhatti deebi'e. Harma haadhatti deebi'e. Gudeeda haadharratti deebi'e. Maaliif? Akka qalbiin isiin cabneef qalbii gabrittii sanii eege Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Akka qalbiin siin cabne ilmoo san dhabuu. Ammallee walita'lama anna wa'da Allaahi haqqun baaylamni Rabbii dhuga jechuu akka beeytu. Sittin deebisa jeeni mi dugogga ilaama godhe san. Innaa raadduuhu ilayki jeeni bara. Illaanuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala baylama namaaf guuta jechuu akka qaceelloo beeytu. Muusaan amma naannawa kana guddate. Haadha isaa luugee guddatee ilma eenyuu ta'ee deemu jira amma ilma mootii ilma fir'oownaa ta'ee deemaa beeka namitti numa luuysifte malee ilma fir'oownatii beeka yaabbin inni yaabbatu yaabbii warra mangistiiti uffanni isaa uffata warra mangistiiti dardaree dardara jabaa magaalaa madiinaa keessatti dardara jabaa magaalaa misraa keessatti dardara jabaa namni ijaan laalu ta'e achuma dardaroo. Kabajaa fi ulfina kana keessatti dargaggoome haga jiruu namaa. Yaabbii addaa yaabbataa, uffata addaa yaabbataa asi guddate. Namuu kabajaa fi ulfina kennaniif, ilma mootiiti jedhanii. Muusaan asi guddatee hoggaa dargaggeessa ta'e, guyyaa tokko gaafa gadi hunu akkanuma waa nama dhufanii beeka. Rabbiin waan oofuuftu jiraami. Akkanuma Muusaan mana kana guddatee ilma mootii ta'ee haa jiraatuufi miti beeki wanni Rabbi oofuuf. Namtichi Fir'oowni manaaman arge sun Muusaa kana ta'uu deema. Manaaman mucaan Israa'el tokko Israa'el keessaa dhalatu aangoo ta'e dhabamsiisa ka ja'an sun isa kana ta'ee bara. Eessa guddate? Fir'oowna jala guddate. Amma sii galee, Fir'oowna jala guddate. Amrii Rabbiin dandeessu beeki, makrii Rabbi yoo makrii Rabbiin danda'u namni beeku harka keetiin guddifteeti harka keetiin aana'uuna si qaraayisa. Amma sii galaa, amrii Rabbiitii beeku. Mucaan kun ka Fir'oowna qub tokkodhaa buutaa'u kun ilma Fir'oownaa jedhamee beeta mangistii kana guddate. Guyyaa tokko magaalaarraa gabbayee oduma ganda keessa deddeemu, xiqqoo miilli fagaatee, yeroo orraa kana ka namni gaaddisatti ol dacha'u, kunis manatti ol dacha'u, alaa hiini ghaflatin min ahlihaa, namni kararraa maqe, yeroo owwaa tana keessa hulaan manneenii cufaa, Muusaan magaalaa seene. Akkuma gabbayee miila dheereeffatee magaalaa hoggaa dhufu, magaalaan ciri jettee jirti. Maal argee? Nama lama kan wal lolu arge. Gaddaaf haa beeku. Gaddaaf haa. Dubbii hamtuu asii ka'uu deemaa beeku. Namni lamaan wal lolu kun tokko Israa'iili, tokko Qibxiyyiidha. Namtichi Qibxiyyii kanaatu, ka gosa Fir'oownaa kanaatu, Israa'iil kana waan inni hojjetuu hin dandeenyetti dirqu jira duuba. Waan namni hojjetuu hin dandeenye dirqisiisa irratti. Namtichi waan san godhuu hin danda'u. Hogguma Muusaa deemu argee namtichi kun, Muusaan isa bira dabree dirmachuu barbaade, "Yaa Muusaa, na gargaari," jee bara. Namni waluma beekaa beeki, lafa jalaa mucaan ka haadha Mahammadii ni beeka, mucaa ganda isaaniiti. Akkana akkana. Waan ajaa'ibaati bargisee gadi. Wanni wal beektii gara adda dhaqu jiru namni, "Aboo, na gargaari," jeen. Na gargaari wayita jiru, dubbii hamtuu dhufuu ta'a ammaas. Muusaan namticha kanarraa dhoorkuuf itti as deeme. Cubbuu hin fedhu. Nama zallamame gargaaruu fedha. Amma immoo haqiiqatti isa ajjeesuu fi waa miidhuu niyyaan qabu. Namticha kanarraa dhoorkee kunis nagayaan deemee, kunis akka nagayaan deemuma. Akkas ture niyyaan Nabi Muusaa alayhi salaam. Namticha kana, Muusaan nama quwwaa qabu ni beektaa? Nama quwwaa qaburraa nabiin keenya waggaa himu sallallahu alaihi wasallam. Maal godhe? Namticha kana akkana namticharraa hogga achi darbe, namtichi lafuma dhaye. Ni dhawe beek, harka kana dubu jetee namtichi xiqquma achi dhawe bara. Muusaan hedduu humna qaba, subhaanallah. Yoggaa kana namtichi lafa dhaweetuma du'e duuba. Faqadaa alee. Masii galee, aboo, dubbii hamtuu beeka. Guyyaa akkanatti hamaan jiru beeka. Du'e namtichi. Fakkaanat ilqaadiya. Muusaan ni rifate. "Inni qataltu nafsan walam urid qatlahu," jee. "Ani lubbuu takkan ajjeese. Ajjeesullee ni yennen ture gaafa sana. Tiyyumaanuu Rabbiin haa baasuu," jee beeku guyyaa qiyaamaa sana. Niyyaa ajjeesutti ni hime. Namtichuma kanarraa deebisuudha. Niyyaa saniin namticha dhawe, namtichi ni du'e. Muusalleen sheenawe. Firraa xarafan baqee Rabbillee araarama kadhate, "Yaa Rabbi, lubbuu tiyya zallamee naa araarami," jee. Faghafara lahu. Dubbiin dogoggoraan argamte, Rabbi araarameef. Nabi Muusaan nagaya rahmi isirratti haa jiraatu. Amma nam tokko agarre, sa'aan sa'a tallaa fi hamtuu beeku. Rabbuma isaati fi namtichuma Israa'el san malee namni tokkichilleen isaa nama kana dhawee ajjeesu hin agarre. Akkanumatti xarafa ganda goree araarama Rabbi kana irra seene. Walam yakun ahadun, nam tokko isan gar Rabbii tokkichaa fi namtichi san malee. Sodaata wa asbaha fil madiinati khaa'ifan yatarakkab. Numa bule, sodaata uf eeggataa bule. Ree. Namni waa balleesse sabaatan qabu gizee hundaa'u beeku. Muusan har'a nabiyyii mi beeke, dargaggeessuma tokko, dargaggeessuma magaalaa, dargaggeessa islaamaa, dargaggeessa diin qabu, hayaa qabu, kabajaa qabu. Sodaataa gandatti itti bari. Fa'atal aqbaaxu, ummanni gaa namni irraa du'e, warri gosti Qibxii sun Fir'aawna dhufanii, kunoo namni keenya gaa du'uu eegalee, tuuttii nama fixxuu eegalte, nama tokko jeefte nurraayi, nama kana akka gumaa nuu barbaaddu, dubbii tana laaffiftee ilaalinii, jarri kun karaa kana aadaa godhatee bilaashin nama keenya fixanii jedhii manguddoon dhuftee itti himan. Ragaa fidadhaa, namtichi isa ajjeese fidaa jeen. Haa ta'u gaa, xiqqaatullee beerra waanuma jiranii. Nama isa ajjeese fidadhaa jeen, nama ragaa isinii ba'us fidaa jeen. Fidaa malee akkanumatti namarra kaa'uun hin ta'u, nama ajjeese fidaa jedheen. Maal eegalan amma? Informeeshina, odeeffannoo barbaada gatteesse gosti tun amma. Maal dhiiroo, faana akkamii agarraa? Namni wal qoodee barbaada gatta'an, nama namticha kana eenyutu ajjeesee tana. Muusan ammas guyyaa lamaanii isumaa sodaan tunuu qaama keessa jiru. Muusan ammas namtichuma san, namtichuma dheengadda namtichaa wajji wal lolee sababaasaa Muusan nama ajjeese sun, kunoo ammas nama biroo wajji wal lolu jira. Namni garii kan gaddaa badii beeku. Namni kana nu cinqi hedduu beeku yaa Waaqayyo. Gaddaafaa humna hin qabu, gadi hin ta'u. Kunoo namtichi har'as namticha biroo wajji wal lolu. Guyyaa gaddaafan akkanuma nama barbaaddii beeku. Namtichi kun kunoo nama biroo tokko wajji wal lolaa jira. Muusaan namtichuma kanattuu aaree ture. Innaka lagawiyyun mubiin, maali waati gowwaan akkanaa jeeni bara. Dhama'a guyyuu namumaa wajji humnaas hin qabdu, gara garaafi iyyuus hin dhiiftu, guyyuu namumaa si cinqaate, kakalee kunis kabirooti, kunis kabirooti beek. Namni gariin gaddaafaa beek, fitinaan isa barbaaddi. Amma kalee isa cinqe sun ka du'e kabirooti, arras immoo kun kabiroo itti jira, silaa sun irraa du'e haran baafatu. Maali, innaka lagawiyyun mubiin jeen, ati gowwaa zaahiraati jedhe, dhama'a je'ee itti as deemee bara. Maal jee namtichi rifatee? Amma waan inni kalee namtichi godhe argeemi, hay boo Muus, ta kalee nama jeefte sitti xiqqaatee anis na jeesuu deemtaa jee bara. Oduu baasee beek. Laal gaa, namni gaddaafan lammiin tee hoggaan bilchaatiin isumaas si kennaa beek. Isuma si kennaa bar, nama birootii bar. Laaftumatti oduu baase. Muusa, aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bil ams. Namni magaalaa keessa faca'ee oduu guuraa jira. Oduun tun gurra namaa seente. Haa, edaa kakalee nama ajjeese Muusaadha jechuudha. Yaa Muusaa, aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bil amsi jee bar. Ilma wayii asin dhaabbate, in turiidu illaa an takuuna jabbaaran fil ardi jee bar. Miskiina wallahi. Inumaa ati biyya balleessuu deemta, biyya jeequu deemta jee bar Israa'el namti jiru. Muusaadha shuf, ittaqi sharra man ahsanta ilayhi jedha afaan Arabatti. Nama tolatti ooltu sharrii isaa qaceellotti ofirraa eegi jee. Masii gala. Sharriin zamana kana namati tolatti oolte irraa si dhufti malee zimbiloo akkasitti hin dhuftu. Arabni akkas yaabee. Ati dachii balleessuu deemta, biyya jeequu deemta je'ee iyye. Amma sii gala namtichi kun. Maaltu argame amma? Fasami'a dhaalika al-fir'oowni, gurbaan fir'oownaa ka amma namtichaa wajji wal lolu jiru kun oduu dhaga'e bara. Nama lamaa mii kan maska wal lolu jiru? Nama lamaa bara. Namticha Israa'elii fi ka Fir'oownaa tokko. Namtichi hoggaa ati kalee nama jeeftee arras na jeesuu deemta hoggaa jee, namni kalee nama jeesun eenyu akka ta'e beeke kunis ka Fir'oownaa kun. Wanni godhan hin jiru, dubbiin ba'uuf deemti. Duraan illee Rabbi illee baasuma fedhaa beeka. Dubbiin tun akka qadaadamtee haftuun barbaanne Rabbiin. Muusaan kun ka mana mootii guddate kun yoo wahuma takkaan mana kanaa baafte malee Muusa mana kanaa ba'uus hin jiru. Amma sii galaa? Ammoo wanni lubbuu takka hoggaa si dhufte namni lubbuu baasuuf manaa utaala. Dalagaan Rabbii achi keessa dalagama. Muusaa wanni Rabbi qopheessuu jiruuf azaaba kana keessa akka tuuta Israa'el kana baasuuf. Masii galee azaaba amata meeqa lakkaawwate kana keessa akka baasuuf. Namni ilma mootii ta'ee guddate ganaa daggalasii deema, gandarra ari'ama, biyya hin beekne deema, hin deemu. Dirqiin takka yoo dhuftee shafafafa godhan malee hin bahu. Masii galee. Idan amma yakki nama ajjeesuu kun Muusaa barbaaduu seenee. Magaalaa oduun daqiiquma takka namtichi sun fiigee, namtichi reefu as jiru sun ka oduu namni kalee nama ajjeese Muusaadha. Akkana akkana akkanatti hin beekee jedhe. Maaltu argame amma? Fa'amara jundahu, Muusaa akka barbaadanii amma qabanii fidan Fir'aawna ammuma ajaja dabarse. Cufa boolisatti. Muusaan barbaadamus seene. Har'a Muusaa finnee fuula isaanii duratti ajjeefnee akka warri Israa'el warra Qibxii ajjeesuudhaaf ganaa mooraalii takkan arganne goona jedha. Barbaadu seenanii karaa hunda keessa deemanii namtichi tokko kan dhoysaadhaan islaamummaa Israa'el gaafa san qabdu san qabuutu jira. Kan Muusaa wajjis wal beeku. Dhoyfataniituma rajulun mu'minun min aali fir'auna yaktumu imaanahu juu quraanni namticha kanaatu warra fir'auna dhiyaata, inni ofiifis qibxiyyii beeku warra dhiyaata, oduu beeta mangistii kana jirtu arge akka Muusan barbaadamaa jiru beekee hoggaa fedhe haruma sii godhaa beeke Rabbiin. Namtichi kun isaan akka inni islaamummaa qabu hin beekan, namticha kana akka Muusaa wajji lafa jalaan jirullee hin beekan, ammoo nama dhihaataa beeta mangistii dhiyaaturraa oduu as keessa deemtu tana, ajaja bahu kanaa fi oduu tana hunda argee namtichi kun dhufee Muusaa barbaadee barbaadee, "Yaa Muusaa, inna almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk, fakhruj innii laka min annaasihiin." Barbaadamaa jirta, wanni si barbaadaniif si jeesufi, namticha kalee du'e san isaa ajjeese jedhanii murtiin dabarte, baafadhu jeen, gara Rabbi si baasetti baafadhu jeen. Masii galee biyya Misra irraa baafadhu jeen. Muusaan amma gaa bahiinsi dirqamatti ta'e. Masii galee bahiinsi dirqamatti ta'e. فتوجه إلى أرض مدين، بي موسى فخرج منها خائفا يترقب، خرج biyyarraa bahe sodaata. Haruma biyya Su'uudii kana qabatee naannawa Tabuukaa kana Madiyan jedhanii gaafa san naannoo kana jirti. Amma lafti sun amma biyya Su'uudii keessa jirti. Naannoo Tabuukaa jedhan san jirti jedha. Qariyaan gartee namticha kanaa jechuun Shu'eybis ni jedhanii hogga fedhan. Gara inni deeme kun Madiyaan qariyaan jedhan. Baafate duuba. Nabi Muusaan gama kana deemee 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 biyyarraa hoggaa bahe, najaa bahuu barbaadu gara Madiyan deemu, miilallee hattaa kophellee miilarraa akka hin qabnetti fitinaan mudatte. Gaarraa sinqii takka hin qabu, waan tokko hin qabu, waan nyaatu hin qabu, waan dhugu hin qabu, beeltii laaffiftee karaa kana deemaa ture. Rabbi akka fedhu dalaga. Muusaan tuuta takka ta loon obaaftu, tuuta loon lagaa obaaftutti dhufu, bishaan horii obaasan jechu, obaa tana dhufu, gaaddisa tokkotu jala taa'ee obaa tana laale. Obaan ulfaattuudha. Obaa dhiiraa obaasanii beeyta. Guyyaa obaa dubartii bar obaa dhiiraatu dhaqaba. Dubra lama arge, wawajada min duunihim imra'atayni tazuudaan, dubra lama ta horii hayyiftu. Horii bishaanirraa hayyisurra wanni hama akka hin jirre beeytaati. Namni horii eeganii jira as keessa. Horii bishaan ijaan arge bishaanirraa dhoorkurra wanni akkasii hamaan jiru beeka. Dubri kun horii hayyifte. Amriin tun haarawatti taate Nabi Muusatti. Maali tuutti tun? Horiin. Gamanaan deebiftu, gamanaan fiiga, gamanaan deebiftu, gamanaan fiiga. Dubri tuun horii kana hayyifte. Dubra nama lama. Laalee arge. Wayta kana maal je'eeni? Akka Rabbi dubbate, walammaa warada maa'a Madyana wajada alayhi ummatan min annaasi yasquun, maa khaxbukumaa jeeni bara, maal taatan joollee, horii maaliif akkana hayyiftanii? Dubbii tanaa gariibaa beeku, garaa laafa. Nabi Muusaa maal ta'e baruu fedhe waan kana. Qaalataa laa nasqii hattaa yusdira ri'aa'u wa abuunaa sheekhun kabiir jedhan, hanga ummanni obaafatee irraa galuu nuti obaafachuu hin dandeenyu jedhan. Nuti silaa obaa tanaawuun dhufnu turre, rakkoon nu fide. Wa abuunaa sheekhun kabiir, dhiira tana dhiibbannee salfii dhiira wajji seennee akkasitti obaasuu ni sodaanna, hin dandeenyu jedhan. Haga isaan irraa bayan eeynee, hoggaa dhiirti lagarraa galte nuti obaafanna, waanuma isaanirraa hafe jechuudha. Dubbiin Nabi Muusaa garaa nyaatte jechuun rakkoo dubri kun itti jirullee arge. Namni garaa laafa. Dhagaa wahii jira ka bishaanirraa banan, yoo xiqqaate nama 10n banti tuutti dhiiraa sun. Muusaa kophuma fuudhee achi kaaye. Nama jabaa beeke, nama jabaati beeke. Masii galee irraa banee fi joolleen obaafannaan dhagaa harkumaan fuudhee deebisee cufeef jaraa. Maal godhe amma? Joollee obaasee fixatan, kalaas hammanuma. Bu'aa tokko hin barbaadu anniin. Kanuma kanaaf anillee nama musaafiraati, nama karaa deemu, bismillah. Bishaan obaasuu fi gargaarsa barbaaduu walitti hidhaame. Bishaan obaasuu fi dubra mimil'atuunis walii hidhaame. Ajallotti beeku. Bakka kanarraa dhimma hin qabu Nabi Muusaan. Ijoollee rakkatte rakkoo baase, halas achi deebi'ee gaaddisa isaa jala taa'e. Waan tokko walitti hin qaban. Ijoolleen daftee galte mana. Hoggaa galan abbaan isaanii isa, "Ijoolle, har'a akkamii yeroon galtan?" Ijoolleen dur galuu hin dandeessu. Eega gandi obaafatee irraa booda ijoollee lagarraa baatu. "Har'a akkamii galtan?" "Yaa baabaa keenya, mucuma ajaa'ibaa tokko namtichi tokko Rabbi nuuf fidee, namtichi suni, gurbaan sun beeyladaa tana nu obaasee, dhagaa namni meeqan banne banee nu obaasee, akkasitti har'a yeroon galuu dandeenye." Eessa jira duuba? "Achuma muka jala goree achuma gad taa'ee," jedhe. "Deemaa barbaadaa," jeeba. Shuu dalagaa Rabbi. Hal jazaa'u al-ihsaan illa al-ihsaanii beek. Ati khayruma dalagi. Khayrii dalaguun gisee hunda gaariidhaa beek. Xabi'uma isatti nama tola oolu inni. Dubra san tolatti oole. Kajeellaa takka hin qabu bakka kana. Niyyallee hin qabu, amma dubra kanaatu mana dhaqee akkasii abbaan isaanii na barbaade, waa walitti deematiimi. Barbaadaa barbaadaa jee jaarsi. Dubri abbaadhaan, "Yaa abbaa keenya, ista'jirhu," nama san eega ati jette galata kafaliif jedha. Kafaltii wayii kafaliif jedha. Nama jabaa, nama amanamaa jee bar dubrii. Dubrii yoo keetii dubrii naman beeku seete. Hoggaa ati ija budaa tanaan olii gad ooftu sin beekan seete dubrii. Ija budaa beeluu itti fakkaattu tana. Namni nama kabajaa ni beekaa bar. Nama quwwaa qabu ka kabajaa qabu jee dubrii. Quwwaa isaa maaliin beekan? Bishaan kophaa bane saniin nama quwwaa ta'uu beekan. Amaanaa hoo, amaanaa namni dubra kana waan tokko, namtichi kun bishaan obaasetuma tolatti ooluu malee, wanni hattaa nutiin kun nama moo waan birooti illee adda nuun baafne takkatti, amaanaa qabeenya isaa ilaalchuma kanarraa beeke. Dubri nama ija babaasuu miti. Kanuma kanaaf amma sii galee miskiina ban nama ija babaasuu nu cinqee bar, nama akkanaa jedhanii faarsan jaarsa biratti. "Deemaa yaamaa," jee bar jaarsi. Intalti takka itti dhufte jee. Wanni kun bakki obaa kun bakka qubsumarraa lafa fageenya qabduun fakkaatu. Ni dhufte takka. Muusaan, "Yaa Rabbi, limaa anzalta ilayya min khayrin faqiir." Sinqii takka hin qabu. Yaa Rabbi, waan ati na razzayxe numan kajeelaa jee taa'uu jira. Intala tanaan tayaami jedhaniin tanaa dhufe. Sodaataa dhufte, kabajaa jira, ulfina qaba namni. Namtichi kun nama dhiiraati. Kophaa taa'aa jira ammas. Nama dhiiraa kana bira akkanumatti dhuftee isa kana dubbisuun yeroo dheeraa irraa fudhate. Asii galaa. Ija mukee mi beek. Ija mukee lafa guutee beekee amma. Ija mukee miti. Ijji mukaa ija nama nagayaati. Nama safuu qabu. Rabbiin maal jedhu Qur'aanatti? Fajaa'atu ihdaahumaa tamshi ala istihyaa'in. Qaanfataa Rabbii jee beeku Qur'aanatti qaanfachaa deemaa dhufte jee. Ija mukee dhaame morma baafteetii miti. Masii galee. Masii galaa waan anaa soqoon. Ija mukee bar ee miskiin. Sodaachaa dur ijoolleen dubraa namni yoo abboonni dhiirti karatti afaan dhufte huccuma tana, huccuma ufii tana akkana odoo qaqqa sodaa akkasii akkana agarreera. Ee wallahi, hanguma nama kana bira dabra akkasii turee beek. Amma dubra afaan itti wallaalle. Dubri dhiiree nutti ta'e, dhiiree. Obbo nutti ta'e, aaddeerraa obbo. Ata binaa siima. Hijiraa fi godaansi rizqii barbaanna jee namni faca'e kun baallii suukkachiise dubra hunda. Nama dur manatti dhokate. Kabajaa fi safuu warraa keessa dhokate hundi manaa gayyaa'e. Sa edaa durumaanuu carraa dhaban malee edaa ummanni kun ummata akkanaatii nu jechisiisan. Akkasii bee. Akkasii bee. فجاءت إحداهما تمشي على استحياء. شوف أدب دبرتي، قام فتاة دفتي: إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. Abbaa kiyyaa siyaama, galata ati nu obaafte san sii kafaluuf abbaan kiyya si barbaadaa jette. Muusaan bakka amma itti irkatuu hin qabu bee, muka jala taa'u jira bara. Abbaa san bira ga'uun yumkin furmaata tokko itti arkatuun mala. Amma waan har'aa tana namaa kafaluu qofa osoo hin ta'in, kanuma kanaame kafaltii har'aa qofaame allakkii kafaltiin barbaadu deem jechuullee numa danda'a beek. Dubbiin kafaltiirra guddoodha. Jaarsuma saniinuu wal garree furmaata wahii argatuun oolu biyyarraa ba'ee bara. Firraa namitii tana wajji deema, miciyyoo tana wajji deema. Fuutee dhufte. Maal jaa warri tafsiira godhanii beektaa? Isaan lamaan qofaa deemaa jira. Miciyyoon ree Muusaan karaan beeku dura deemte. Muusaan mee dhaabbadhu abbaa koo, na duuba deemi, karaa na agarsiisi jeen jedhe. Asirraa ilaa manaa miciyyoo tana duubaa eegaa deemuun feene Nabi Muusaan. Shuuf ilhayaa. Adaba kabajaa, harki namaa adaba qaba, ijji namaa adaba qabdi, qalbiin namaa adaba qabdi, gurri namaa adaba qaba. Na duuba deemee karaa na garsiisi. Na dura isiin dura deemuun kun ittiin tolle. Deemanii jaarsa bira dhufan. Odeessi abbaa eessaa deemta jedha. Manguddoon nama odeeffatu. Jaarsi kun Shu'aybis numa jedhaniini. Allahu a'lam. Akkanatti rakkoon akkana na mudattee akkana biyyarraa bahee je'ee hime. Qaala laa takhaf, najawta min alqawmi dhaalimiin. Hin sodaatin, najaa baatee jeen jaarsi. Biyya biroo jirta, biyya Madiyan jirta, najaa baatee jirta, Rabbi si baase, hin sodaatinii jeen. Amma gaa dubri yaa abati ista'jirhu jedhanii bar dubri. Dubri nama dubbatuunis gaarii beek. Nama waa akka jeelu dubri dubbatuun gaarii beek abbaa biratti. Nama amma dura kajeelaan irraa bahin. Yaa abbaa keenya, namni kun nama jabaa, nama amanamaa jee dubri duruu faarsa. Dubri nama faarsuunis jabduu beek. Nama kana waa kenniif jedhan. Duruu ija kaayatanillee ni shakkama dubbiin beektaa. Maali boo namni kana kabajaa qabu jechuudha. Kana maal jee nama Nabi Muusaan? Inni uriidu an unkihaka ihda ibnatayya haatain ala an ta'juranii thamaaniya hijaj fa in atmamta ashran. Famin cindik. Akkam jetta? Anuu naman qabu, asuma hojii jiraanna, dubra kiyya kanarraa takka sii kenna. Shuufu, ar'umatti namticha mana Fir'aunatti hin fuudhin, kan musaafiratti ar'uma fuudhu. Laali, beek, mee dalagaa Rabbii ilaali. Ati dalagaa Rabbii, Rabbi waan nama fuusisaa beek. Fuuni kanuma Rabbiiti. Keessummaa amma ol seene, inni uriidu an unkihaka ihda ibnatayya haatain, dubra kiyya kanarraa tokko sii kenna. Laal, maratatullee ni jirti gaayee, takkan irraa sii kenna. Tana fuudhi hin jenne, takkan sii kenna. Ammoo ama saddeen na bira teessee wajjiin jiraanna, re'ee tiyya tiysita, masii galee amma sin fuusisaa, sin guddifadhaan jedhani, sin fuusisaa jedhe. Atis fayyadamaa taata, anillee fayyadamaa tahaa jedhe. Ama saddeen re'ee eeguun, sheekaa, maal jechuudha? Mata dheeraa bar. Re'een hanganatti takkaa hortee takkaa dhumtee beeku garitti ba'uu qabdi. Amma saddeen jechuun kan namni tokko takkaa itti horu, takkaa itti kasaaru. Nama rakkate, namni rakkate waan hin goone hin qabu. Akkanan ja'a, akkam jettaa jeen. Masii galee, akkanan ja'a, akkam jetta jennaan, Nabi Muusaan alayhi salaam humaatii miti, nin qeebalaa jee. Rakkata namni kun har'uma intala argatee, bakka itti mataa qabatu argatee, dalagallee argate jechuu beek, hujii argatee beek. Hujiin tanuma maal barbaadda? Takkaan hojjenne ilma mootiiti, akkatti hojjetuun beeku. Re'uma tan Rabbi sababaa godheef malee dubbiin rakkisaa beek. Amata saddeeti yoo 10 guutte immoo suni sibiraa ijeen jaarsii bar kajeella qaba, 10 illee beek. Nabii keenya gaafatanii, Muusan baay'ilama lamaanirraa kam guute jennaan, karra guddaa guute je. Amata 10 guute beek. Amata 10 re'ee tiisee intala argate. ومن هنا نعلم أن موسى اشتغل برعاية الغنم. نبي موسى رئي إيجي أكد لقي جولم قاف نبي يوم أرغتين درا adeemsa kanarraa baran. Nabiin keenya Muhammad illee sallallahu alaihi wasallam nabiyyummaa isaanii dura gaara Makka irratti re'ee tiisaa turan. Hujii naannawa kan keessan jirtu hojjetuu jechuudha. Hujii tuffatuu dhabuu jechuudha. Nabiin gaafa kana sallallahu alaihi wasallam nabiyyummallee hin qaban. Haa ta'u immoo waan Rabbi isaan irratti guddise jiruu uf danda'uu waan jedhan. Re'ee warra Makkaa tiisaa waa fudhataa odo ju'u gara horii Khadijaa naggadutti ol siqe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Re'ee tiisurra gara asmaccii siqe xiqqo maleetu. Namni jalarraa ol oofa jiruun akkanuma. Jiruu gubbarraa gakkora duniyaa tana gubbaan jirtu beeku. Rakkoon amma harkaa nu qabdu waan bilchoo feena. Ammuma mana bilcha oow'a, makiinaa oow'itu, jaartii, duniyaa ufumaa uf dalaydu daqiiquma takkatti qulfii fudhachuu feena. Jannata way jannata. Eessa jira kun? Sunnaa Rabbillee mi beeku? Sunnaa Rabbillee mi? Namni argatuuf hojjetuu qaba. Sunnaan Rabbii kana ka dhufu. Warri horii akkanuma dhaaleen horii san hin barakeechisu illee beeke. Laal, ijoollee horii dhaaltu. Abbaan horii meeqa dachii guutee, baatii jahallee odoo hin teenye horii san qilleensa rabbitti ijoollee. Namni wanni bilaashii dhufe bilaashii kutte. Nabi Muusaan wayita amata 10 re'ee eegu. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dargaggummaa isaanii gama duraa re'ee tiisan. Hujiin tuffatamtuun akka hin jirre nu barsiisa. Tuffatamni hujii dhabuudha malee hujiin tuffatamtuun akka hin jirre. Nama hujii hin qabne tuffatamaadha malee hujiin tuffatamaa miti jechuudha. Achirratti gaa amma Nabi Muusaan intala fuudhee, re'ee tiisa, ilma manaa ta'ee beeke amma. Warri dhiiraan qabu bara. Afaan Oromoo kun akkam isa? Numa jiraami? Ilma ta'ee bar. Soddaami barma kun ilma ta'ee bar. Warri dhiiraan qabu bar. Amma dhiirti mana kanaa eenyu? Nabi Muusaa. Jaartii isaa wajji nagaan taa'aa amata 10 kana re'ee tiisaa ture. Achi booda yoo darsii boruu keessa ilaalla yoo Rabbi fedhe insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.